Akkam jirta lubeekoo kanarraa fagoo jirtu qaroon koo yoo si malee kan biraan ilaaltu ijji koo sassatti akka waan kuftee cabdu onneen koo siif maraatti si malee of keessaan qabdu of keessattan si kunuunsa hin baatu kara alaa eenyummaa kiyya dhuunfatte of keessattan si ilaala sobee sitti fakkeessuuf miti dhugaanas si jaaladha har'a qofaaf miti boruufan si abdadha umurii koo guutuu si faanan jiraadha foolii keetan suufa qilleessa keessa dhokadhee jaalala keetiif jedhee kaayyoo hedduun dagadhe sagandiif sin nuffu si barbaachan joora iddoo jirtu dhufeen jaalala dhugaa si soora agartuu koo taate siinan lafa ilaale siilota koo dhuunfatte sin jaalle garmalee arrabni koo jaalala kee malee jibba keen dubbatu akkan baay'ee si jaaladhu onneen keessa hubattu asnatti dhiyaadhu hin fagaatin narraa walumaan jiraannee lakkoofsisna jaarraa jaalalaan wal simanna jibba lafa keenyee kootti waliin dubbanna qaaman gadi teenye tabba guddaa diignee wal utubnee baana jaalalatti cimnee namaaf fakkeenya taana si obsuu dadhabe garaan koo si yaada qilleensatti naaf dhaami maal keessa jirta laata baay'ee isaan si yaada imimmaan jaalalaa cobsaa hedduun si jaaladha maalifan si dhoksaa barnatti ulfaattu saggee koottan si baadha haala naaf mijeessi si keessan jiraadha si shakkees hin beeku hedduun si amana of duraa si dhabnaan guyyaan naaf dukkana asan jira jedhi nan dhufa gulufee gola onnee keetti sakaalameen kufee akkan si jaaladhu maali yoo hubatte yaadannan miidhini kanarraa fagaatte jaalale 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 agam garaa jabaatullee agam narraa fagaatullee onnee koo keessa jirtarrallee kophaa koo nan fokkisaa si dhabnaan na boosisaa amanameen siif jiraadha si waliinan mari'adha ni jiraanna wal futumnee hanga dhumaatti wal hubanne waan hundumaas dubbanne humna hin qabnu qofaa yoo wal taane tasan taanu nama kolfaa wal gorsina badii keenya wal dhubannees wal dhageenya jaalala koos naaf hubadhu nan sodaatin naan dubbadhu erga narraa fagaatte ati achumaan hafte onneen koo boqattee takkaan beektu raftee ani si ilaaleen waa hundasaa obsaa garaa koon sitti hima maalifan si dhoksaa si malee godoon koo hin qorra hin mil'isa suma waliin haa ta'u jireenyi koo dhumni isaa hangamiif garaa jabaanna addunyaa fakkeessituu boru gannee deemna dhiifama walii fagoonu yoo san boqannee rafna faana fageeffattee imala daandii fagoo maaliif garaa jabaattee natti himee jaallee koo badii waliif dhiisnee keessa walii hubanna daawwaa waliif taanee furmaata waliif laanna birraani karfaffaa kan ganna roobu bidiruu natti koottu damma koo mootii onneef tiruu afuura keettu anaaf soorataa natti hora miira hawwiidhanan si eegi abdiin kutanne sirraa hawwilee koo jedhee gaafan si faarfadhu seenaa dabarsine yoomiyyuu hin dagadhu beeki yeroo hunda akkan si jaaladhu idduma jirtutti nagaadhan jiraadhu qopheessituun walaloo kanaa Simbooniitu bidha walaloon kun yoo isin tole laayik sheer gochuu akkasumas yaada keessaniif kooment gochuu hin dagatina namoonni yeroo jalqabaatiif dhuftan anaa dhufu baga nagaan dhuftan isiniin jedheera sabskiraayib gochuudhaan maatii Simbooniitu ta'uu ni dandeessu akkasumas walaloon kun yoo isin tole namoota jaalattaniif sheer gochuu hin dagatinaan isiniin jedha viidiyoon koo kanarraa asumarratti goolabama viidiyoo kan biraatiin hanga walitti deebinutti waan faana turtaniif hedduu gammadeera galatoomaa waraabulaa ala saafo bukkee ganna nyaatwe akka jaalalaafo bukkeetti wal baatwe